Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee ilaalaa, ilaalchuma ilmi namaadhaa wal madaaluun kana qofa naa ilaalaa, dhaggeeffadhaa. Waan ajaa'ibaatiin qabee isinii dhufe. Seenaan kun akka waan hedduu ati irraa baratu si taasisa. Obboleessi kiyya, ati kalaalaa jirtu hin dabarsin. Dhaabbadhu, dhaabbadhu. Daqiiqaa 2 keessatti waan seenaa ta'uu fi waan ati irraa barattu keessaa argachuu dandeessa. Dhaggeeffadhaa, ilma namaa kana waan ilaalchaan namni murteessuun isinii hima. Namticha tokkotu biyyoota Ameerikaa tana keessatti makiinaadhaan deemaa ture. Makiinaa kanaan bikka inni dhaabee wayin bitadha jeetti hattuun gaafa saniidha hedduu jajjabduudha. Hattuun tunis goommaa isaadhaa hatuudhaaf hanguma inni supparmaarkeeta seenetti goommaa isaadhaa mafchaadhaan hiitee goommaa takkarraa isaanii buloona baafatee namtichi kunis supparmaarkeetaa waa bitatee itti gabbee. Gizee itti gabboo hattoonni kun isa arkanii dheessan ka'anii fiigan, buloona harka qabatanii fiigaa kutan. Namtichi kun hedduu aare, boottaa sanirraa fagoodha. Buloona bitachuudhaaf boottaa sanirraa fagoodha. Suuqii kana biraan deemoo jee hattuun goommaa afuranuu jalaa futee dheeydi. Falli isaadhaa maali kan jiru mee dhaggeeffadhaa, ajaa'iba. Namticha akkanatti mala wallaalee zaw je'ee iddoo namni isa beeku hin jirre keessatti mala dhabee cinqamaa jiru kana maraataan tokko waan inni godhee fi hattuu hattee fi isaa dhaabbatee zaw je'ee taa'u kanas argaa jira. Itti siqeeti maraataan kun isa gargaaruu fedhee, "Obboleessa koo, maal taate? Maaltu si yaachisee?" jeeni. Namtichi kun hoggaa ilaaltan maraataa fakkaata. Uffanni isaatilleen akkasumatti qushaashaa, nama ifu qaqqabuu miti. Kanarra dhaabbateeti namtichi abbaan makiinaa kunis, "Maa na gaafatta? Maalirraa na gaafatta? Waan furuu hin dandeenye waan takkaa miti," jeeni dhohise. Dhoorge, dhohisee itti dallanee ofirraa ari'e. Maraataan kun ammaas zooree deemee deebi'eetuma ammas isaa dhaabbatu, achuma zawjee dhaabbatu kana itti deebi'ee marsaa lamaffaadhaaf, "Obboleesso, maal si haa gargaaru?" jennaan itti koflee, "Siitu na gargaara, meenuma achi deem," jeeni tuffatee jechuu. Namtichi kunis ammallee, maraataan kun gaa namticha kanaaf yaaduu hin dhiifne. Itti irraa achi siqee ammaan tana taa'e. Namtichi kun ammaas achi hin deemne. "Gommaa kana yoon itti kaadha jee gommaan buloonan qabu, makiinaan achi hin sossootu. Dhiiseetiin deemee bitadha hojii nama bira dhiisu hin qabu, hattuun jalaa futi." Akkanatti isaa rakkatee taa'u. Ammas deemee waa'een namticha makiinaa kun maraataa kana cinqite. Itti deebi'ee ammas, "Obboleessa kiyya, maa nuun himne?" jeeni sagalee itti ol kaasee, "Rakkina rakkatte kana maa nuun himne?" jeeni itti lallabe. Namtichi kunis ammaan tana ajaa'ibee, "Kottu hayyee, furmaata yoo qabaatte sin gaafadhaa," jeen. Ammaan tana hattuu ati ijaan agaraa jirtu santu buloona makiinaa gommaa tokko na jalaa fudhatee badee, fiigaa kutee, ammaan tana makiinaa tana akkan itti deemuun dhabeeti, kanumaati maal na gargaaruu dandeessaa na gaafatta jee namtichi kunis sagalee jajjabduudhaan itti dubbate. Maraataanis koflee, "Tana taatu laaftuudhaa mii furmaanni," jeeni. Namtichi kunis ajaa'ibee, "Mee maali?" jee akka ija qishnaatiin laalaa, "Mee hayyee, furmaata yoo beekte naa himi," jeeni. Maraataan kunis, "Buloonni isaadhaa fira afur afurii jee gaafate. "Eeyyeen," jeeni. "Afuranuu fudhatanii deemanii?" "Eeyyee," jeeni deebiseefi. "Akkas taanaan goommaalee kan keessa dan afan buloona afur afur qabanii mii?" jeen. "Eeyyee," jeen. "Sanirraa takka tokko hiitee buloona sadi sadi gootee, sadi kanatti hiitee, sadi sadiin hanga bikka buloonni sanirraa harkattuudha maaliif hin deemnee?" jee furmaata kaafi. Laalaamee obboleeyyan kiyya, namoota ati na gargaarattee ilaalcha isaatuu hin yaadne, namoota ati tuffatturraa haa waan si cinqee furmaata argachuu dandeessa. Laaltee huccuudhaan nama hin madaalini, nama namummaa ta'uu qofaa isaaf yaada irraa baasuu dandeeyi. Obsa qabaadhaa, ummata keenya. Sammuu tana keessa furmaata kan kee Rabbiin gara fiduu hin beektu waan ta'eef kanumaa nasihaa walii dhaamu taajeeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Galatooma.